Deebiin maal beektaa? Haati nama ilaalti, ilmoon nama nyaatti. Deebiin isaa rasaasa. Sanii barkuma keessa na dheeree. Mataa keessa si dhaaf hiiki. Amma faala. Tanaaf ajaa'ibaan oloytee. Hayyee. حبيبي يا جلالي يا خنون الدواء سناتي دقينيان نري قلبي كاوا وايخي دبتشوف قربني قرقوا خمي أتهم. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Ashama harka fuunee hordoftootaa fi kabajamtoota jaalatamtoota chaanala Faaya Oromoo jalatti argamtan, akkam jirtu? Nagaa keessanii isiniin jenna. Akkasuma warri haarawaa gara chaanala keenyaa dhuftan like, share, subscribe godhuu hin dagatinaa isiniin jenna. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Hordoftoota chaanaala Faayoo Oromoo. Achumaan hundi keessanuu akkam nagaa fayyaadhaa isiniin jecha. Asumaanuu gaa Faayoo Tuufiif waan hin qaba. Hordoftoonni chaanaala kanaa akkuma agartan gaa Faayoo Oromootu jajjabeessaa bira dhaabbadhaa. Like, subscribe, share godhaa fi commentiinis bira dhaabbadhaa. Akka ilaal orkutti Oromoon hundi YouTubera. Wal jajjabeessaa. Warri YouTubera qabdan maali, subscribe, like, share namaan gootu haasaa fi bakka isin jabaachuu qabdutti jajjabeessaa, bakka isin dhaamsa barbaadutti illee dhaamsa godhaa fi akkasi biraa dhaabbadhaa, jajjabeessaa. Obboleettii teenya tanaa haa jabaattee bakka hunda bakka yaadde geessuun isiniin ja'a. Kanaafuu gaa ani illee asumaan barnoota gaarii. Maaliif egaa akkuma beekamu Oromoon haa jennu malee hedduu takka karaa bal'ata. Oromoon wal guddisuu irratti baay'ee baay'ee amma jajjabaataa jira. Dhugaa rabbii hedduu takka nama gammachiisanii. Asumaanuu gaa galatoomaa jechuun hin barbaada. Hayyee, har'a wanni nuti dhufnee fi waa'ee gaaffii deebiiti. Gaaffii deebii akkuma beekamu gaafa tura waan ijoollummaa keessatti taphachaa guddanne wal gaafachuu deemna. Mee naaf deebifte moo ni wallaaltii? Waliin laallaa. Hanga dhuma sagantaa keenyatti nu waliin tura. Daawwattootaa fi hordoftoota, yoo wallaalillee akka namni isin. Yoo wallaaltillee kun oolaa dha'iinsa qabdi akkasii gaa inshaallah mee ni ilaalla. Hagam takka waan ijoollummaa yaadannaa. Hiiburraa qabna. Waan ijoollummaa Hayyee gaa hordoftoota fayyaa, waan ijoollummaa namni irraanfattu hin jiru. Namuu akkaataa keessa dabree akkaataa itti taphachaa turre, hiibboon nuti waliin je'aa guddannee ni yaadanna. Saniifuu gaa mee har'aan tana isa wal gaafannaa, hanga xumura viidiyoo keenyatti nu waliin tura. Hayaat hiibboo. Bakkaan bakkisee mallaasee dabbise akkas jedhaniisa. Hiibboon kiyya tokkoffaan: morma qabdii mataa hin qabdu. Dafa. Morma qabdii mataa hin qabdu. Morma qabdii mataa hin qabdu. Morma qabdii mataa hin qabdu mee? Burcuqqoo. Morma qabdii mataa hin qabdu. La. Yaa Allah. Morma qabdii mataa hin qabdu. Wanni mataa hin qabne maal ree? Ani hin beeku. Morma qabdii mataa hin qabdu. Ani tan hin beeku ree. Deebisire. Wallaallan qixaaxa jira. Morma qabdii mataa hin qabdu. Wanni morma qabu wanni mataa hin qabne maali? Ati wallaahi hin beeku. Naa jijjiiri. Wallaaltee jirta? Naa jijjiiri. Siif hin jijjiira? Ee, naa jijjiiri. Taraa duraa hin qixaatiin naa Ayyee jijjiiri. Ayyee gaa qixaaxa sodaattee naa Ani jijjiiri naan jette. Ni jijjiiraa fi. Waan biraa yoo Hayyee, wanni hibboo lammaffaadhaan gaafadha. Sun naaf deebifti. Laata ta duraanii wallaaltee bartan tokkoffuma, amma lammaffaadha. Lammaffaan akka jettu: ulee qalloo qabatee farda sadii yaabbatee. Dafe. Ulee qalloo qabatee farda sadii yaabbatee. Dafii, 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 dafii. Ulee qalloo qabatee farda sadii yaabbate. Hin beeku dhugaataan illee faayu. Naa jijjiirreet waa'ee bakka Maaliif si jijjiira? Haa karaa duraa si jijjiire amma si hin jijjiiru. Laa dhiisi waan biraa na gaafadha. Aadi. Laa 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 hin ta'u hin ta'u hin ta'u. Wallaaltee Ne wallaaleetiin jira. Distii marqaa. Distii marqaa akkana gaafatamti gaafii Ee ulee dhaggeeffadhu. Ani waan hin beeku. Ulee qalloo qabatee Ulee qalloo qabatee farda sadii yaabbatee Eega. distii fi Qarqarsaan firii sadii ulee qalloon mukkabsiitaa kan marqaan godhan. Haa dhuga moo dhugaa miti? Harkuma keessa dheeree Harka miti mataa keessa si dhabee hiikii. Awwaama mataa keessaan hundoo itti harkuma dheeree. Dhaabbatu dhaabbatu. Irraa Har'a baasii. qancaree halaa. Yoo boruu guddata jiraatte illee gad deebitee lafa keessa. Qancarsitee ganaa guddachuu fayyaa hin jirtu. Hayyee. Gaafii sadaffaan haati nama ilaalti ilmoon nama nyaatti. Haati nama ilaalti ilmoon nama nyaatti. Qaccee takkii tan argadde. La la la. Ni arga. Haati nama ilaalti ilmoon nama nyaatti. Hin arga. Hin arganne ree? Haati nama ilaalti ilmoon nama nyaatti. Elektiriika. Elektiriika. Elektiriikni maal? Haa eegaa. Takkallee ergatu teessu. Yaa Rabbi kam waan ta'a. Yaa haati nama ilaalti ilmoon nama nyaatti. Dafiga. Dubarumaan tumamaa. Ani dhahu. Sana harka keessa na dho'itallee. Ganta. Mataa Naa jijjiirti duraan beeku naa jijjiirti. Ani buun beeku duraan waan biraa na gaafadhu namaan jee. Waan biraa. Lakki waan biraa sin gaafadhu taanuma. Faayi waan biraa na gaafatti waatiidha. Amma tana deebise kanaas hiyyeesii waan birootti si jijjiira. Kalaas tan wallaalee dhugaa nu qixaati malee. Dafiga waan biraa amma tana deebise iyyee. Wallaalee dhugaa qixaattu mun fudhadhu malee. Deebiin maal beektaa? Haati nama ilaalti ilmoon nama nyaatti. Deebiin isaa rasaasa. Jechuma haatiin dubbiin dubartii hanti jeesise. Rasaasa. Edaanuu barbareen haati nama. Haati nama ilaalti ilmoon nama nyaatti. Qawween gisee akkasii qaban si ilaalti. Wanni keessaa baatu sun si nyaatti. Isaa walalaa. Saniif harkuma keessa na dheeree. Mataa keessa si dhaaf. Harka irraa fuudhi fuudhi fuudhi. Xiqqoo na Fuudhi dheeree. garuu. Amma faala. Sana akka ajaa'ibaa na dhoyitee. Hayyee. Hayyee. Amma hayyee. Hayyee waan biraa. Amma siin na gaafata. Ani boon danda'u Siin na gaafata? Maal na gaafatta iyyee? Waan biraa na gaafadhu. Wanni biraa gaa yaada hedduutu jira. Yaada yeroo Filadhu, biraa filadhu. kaasuu dandeessa. Filadhu hayyee. Akkaataa Hibboo irraan beekuutti jira. Ijoollee kaasuu dandeessa waan feete kaasuu dandeessa yaani yaada biraa na gaafachuuf. Karaa hollaa qabda. Hibboo keessaa been danda'u. Hayyee hibboo dhiisette. Tayyib maal akkasii gaafadhu beekta? Mee uuma sitti olirraa uuma yaada ammaan tanatti jirurraa haala yeroorraa kana kanarraa haasa'uu dandeenya jechuu barbaadeeti. Hayyee ga'a mee kaa'eef akkas taatittu. Hayyee hayaati ifaa hibboon beeku jetteettu gaa sagantaa keenya walaloodhaan xumurra. Walaloon tunis waa'ee gaafa ijoollummaa ibsiti. Gaafa ijoollummaa maal akka akkamitti akka taphachaa guddanne ibsiti. Walaloo kana gaafa dhageessaate isin yaadatta jeetii yaada. Akkasi gaame inshaallah nan eegalaa na dhaggeeffadhu isin jedha. Bara ijoollummaa keetii, bara ijoollummaa keetii, yeroo uffattu kutaantaa, tasa yaaddoo hin qabdu, gammachuudhaan utaaltaa, tasa yaaddoo hin qabdu, gammachuudhaan utaaltaa. Onnattuu, onnattuu intalaan ture, anumaattu bara sanitti hireen nan hiraarsine, akka har'aa kanatti, hireen nan hiraarsine, akka har'aa kanatti. Hiibboon jiruuf jireenya natti hin galle bitaa, kolfi bara sanii tokkoon kan ammaa kuma gitaa, kolfi bara sanii tokkoon kan ammaa kuma gitaa. Maddiin koo natti qorree hin taane kaartaa qawwee, miilli koo deemsa jooree fedheen dhabne waan hawwee, miilli koo deemsa jooree fedheen dhabne waan hawwee. Farda ulee tolfadhee kabajee safuuf duudhaa bara san har'a boruun qeerroo jijjiireetti heeruma. Bara san har'a boruun qeerroo jijjiireetti heeruma. Buddeenaf hin yaaddofnuu baaluma reejjii cirannaa fiigaa burraaqaa oollaa akka har'aa yoom tirannaa fiigaa burraaqaa oollaa akka har'aa yoom tirannaa. Barii lafaa eeggannee kolfaan oolmaa ibsinaa gammadaa taphataa looniif re'ee tiksinaa gammadaa taphataa looniif re'ee tiksinaa. Yaaddoon jiruuf jireenyaa nutti hin baane mataa gubbaa baras bacaqii keessaa kufaa taphanna kubbaa baras bacaqii keessaa kufaa taphanna kubbaa. Oduu duriif hiibboo makmaaksaf jijjiimtee waliin taphanna turree bara jibbi hin jirre waliin taphanna turree bara jibbi hin jirre. Yaaddoof yaaddoon na fixee maddiin koo natti cabee hiibboo jiruuf jireenyaa barbaadeen deebii dhabee hiibboo jiruuf jireenyaa barbaadeen deebii dhabee. Waanan dhaladheef baree mul'ataaf osoon jooruu har'a ittiin buluufuu nan dhabe waanan nyaadhu har'a ittiin buluufuu nan dhabe waanan nyaadhu. Miila kaayyootiin fiigee dadhabe gaara bahuu ooyiruu xaafii facaaseen dadhabe daara bahuu ooyiruu xaafii facaaseen dadhabe daara bahuu. Sammuun kiyya bilchaatee hubatee ajaaf aarii bakka kolfaa buufatee ifaajjeef yaaddu faarii bakka kolfaa buufatee ifaajjeef yaaddu faarii. Ayii jedhaan jiraadhaa akka raatuuf gamuu yaa gammachuu koo durii naaf deebitaaree lamuu yaa gammachuu koo durii naaf deebitaaree lamuu. Yaa jiruu ijoollummaa mi'ooftuu akka dammaa kurrifadhee si waamus naaf deebitaaree lamuu kurrifadhee si yaamus naaf deebitaaree ammaa. Innoo seera uummatee hin deebituu darbitee kanaaf qananiin baddee gadadoon na sarbite kanaaf qananiin baddee gadadoon na sarbite. Bulchanii bubbulchanii lafee uumu dirurraa kan hafeef rabbi jira abdiin kutin jirurraa kan hafeef rabbi jira abdiin kutin jirurraa. Walaloon keenya asumatti dhaabbataa waan nu dhaggeeffattaniif galatoomaan isiniin ja'a. Akkasuma hordoftoota keenya warri hanga ammaan tanaan waliin turtanii nu dhaggeeffattan hedduu takka galatooma. Like, share, subscribe nu jajjabeessaa. Akka waan guddaa dalaynee waan guddaa qabannee dhufnu chaanala kan chaanala keessanii jajjabeessaa fuula duraaf waan gaarii hojjenna jennee yaadna. Akkasii gaa nagaan naa turaa nagarranaa jiraadhaan isiniin.